Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Roozaatu hundi keessanuu nagaan kee qilleensarraan kan onneerraa madde isin haaga'u isin jecha osoo amantii fi kutaa hin jenne hordoftoota kiyya ijoolleen Oromoo martummaan keessanuu baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja. Akkasuma ijoollee amantii biraallee ashamaa harka fuunee isin jecha. Akkam nagaa naa qabdanii naa jirtanii an nagaa qaba alhamdulillah galata rabbii. Isin baradheetiin jira guyyuma guyyaadhaan dhufuu eegaleetiin jira jechuudha. Inshallah du'aa naa godha waan hunduma ta'eefu wal du'aadhaan wal bira dhaabbanna. Yoo qaamaanillee wal arkinee akkatti wal bira dhaabbannee waliin jajjabeessine du'aadhaan wal bira haa dhaabbannu isiniin jedhama. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ijoollee mana madaamiitiyyaa. Inshallah akkasuma osoo hadhaa nama ajaa'ibaa irratti prank dalaguu deema. Simbootu bochisuuf hin deema. Dhuguma bochisuuf hin deema. Mucoosanii hedduu takkaan jaalladha. Jalqaba gaafa akka galeen hedduu mana isiitti hedduu takka wacii baay'ee taate na waamtee nu affeertee turte. Anaaf kuulanni immoo anaaf eenyu dhaqee uslaa anaaf kuula natti fakkaate. Dagadhe anaaf isiidha natti fakkaate. Hedduu takka wallahi affeerraa bareeda nu gootiin wajjin cinqamtee amala qabeetti namaati baay'ee takka wallahi gaafa hedduullee waliin hin turre. Bakka akkanumatti yeroo takka walii bilbilee wajjin haasofna zamuuni kana bilbila walii harkanne malee duraan bilbila isiis hin qabu ture isinis kiyya hin qabu turte silaa ijoolleen na gaafatanii sirraa yoo fudhachuu ni dandeessanii lakkoofsa kiyya jechuudha. Ani asirratti maxxansu waan hin barbaanneef ijoolleen hedduu waan na gaafataa jirtan sirraa fudhachuu isin amma hojiidhaaf maxxansaa jirti mire anillee dura wayitii hojii qabu san maxxanseetiniin ture. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa isirraa fudhachuu ni dandeessan. Lakkoofsa kiyya ijoolleen nu barreessi roozaa lakkoofsa kan kee argachuu barbaannaa maal jettanii na gaafattanii isirraa fudhachuu ni dandeessanii. Akkasuma simboon baay'ee nama gaariidha. Wallahi dhuguma nama kaayuu qabudha. Maashaallah tabaarakallaa irraa jedheetiin jira. Isii haa jiraachisu ammallee itti haa hufsisu. Akkasuma warri waa irraa bitachuu barbaadanillee lakkoofsa isii karaa isin bootuuf jettanii jala seentanii liinkii isii ayyala isinii kaa yuutuubii isii sodayitanii sabskiraayib akka gootanii jajjabistanii cinaa dhaabbattan abdii qaba. Yoo nuti waliin guddisne yoo nuti wal bira hin dhaabbanne yoo nuti waliin jajjabisne eenyuun tumtuun nu jajjabeessu. Wanna waliin haasofnu kana keessaa barnoota fudhachuu dandeessanii. Takka ammuutu wannan abbaan fedhee dalagu kanarraa gaafaan caqastanii waan tokko jettan barnoota takka irraa fudhattanii jedhee abdiin qaba akka mataa kiyyaatti jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ijoollee yuutuubii bitachuu barbaadanillee yuutuubii ka sabskiraayibiin guutee ka wanna birrii hunda isiniif eegalee warri bitachuu barbaadan wanni sa'idiin bira sa'id dafanii nabade sa'idiin bira dhaqaa isiniin jira yuutuubii baay'ee qaba sa'idoonni gurguruudhaafi. Waa hunda fixee gurguraa jechuudha. Birrii ka eegalee akkasitti birrii eegaleen isiniif gurgura inni waan ta'eef jechuudha. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa hadda simboo piraankii ajaa'ibaa godhuuf hin deema. Piraankii kanallee walumaan laalla dhuguma. Ani garuu wayaa dabraa osoo hin taane dhugumaan piraankii godhuudhaaf hin deema. Sireesitti ta'e garuma tana dhukkubu jira. Ijjitii yan argitanii hedduu takkaan ijjitii gad deemuutti jirti. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ammoo viidiyoo dheengadda waraabesan jechuudha. Kaakuulanii ka waraabesan roozii dhuguma argitanii waan hunda arguun bareeda baga argitanii jedhee yaada. Simboo seentanii sabskiraayib gootanii akkaan bira dhaabbattanii akkaan cinaa dhaabbattanii abdiin qaba hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa. Akkuma isiniin jedhe akkuma duraan isiniin jedhe warra oofiraa as jala keettanii yoo jettan dirqama mee wal bira haa dhaabbachuu haa guddisnu wal haa jajjabeessinu maalidha bara sabskiraayibiin kun jechuudha birri amma tiktok yeroo jedhanii fooloo yeroo namaa godhanii yoo fooloo kan namaa godhaa wala fooloo namaa hin guddatu jedhan tiktok yallee roozaa aabbii jedha seenaatini suuraa akka isaa irra jira roozaa aabbii jedhee onnee bira jira ashaangulliitii wayii diimtu bira jira. Nama biraa kan seenaa deemaatiin fooloo naa godha. Fooloo naa godha isiniin jedha. Akka tiktok isanii iyyuu miti jechuuf kiyya. Tiktok amma akkasitti fooloo hedduu namaa godhanii namaan guddatu jedhan kijiba abboo wallahi wantu hunduu dalagumaa rabbiiti isiniif galee. Kanaafuu sabskiraayibiin waan takka
birrisin qannasu waan barbaadan akkam fite yoo gootan wanni isinirraa hir'atu hin jiru wal bira haa dhaabbannu mee an dafaa nagalcha kuma dhibbaan tana dafaa shir walii godha nagalcha akkam badhaasa fudhadhee haflaa ajaa'ibaa kana adda kana isiniif godhu jechuudha inshallah gaafa wanni kiyya kuma dhibbaa gale jechuudha waan ajaa'ibaa waan ajaa'ibaan godhuuf hin deema inshallah ta'ii rabbi tanachi rabbiin na haa eegu kanaafuu hordoftaa fi kabajamtoota kiyya wal cinaa haa dhaabbannu wal haa jajjabeessinu oofiraa jira as jidduu barreessa warra akkas jedhu hunda jira sina subscribe godha wal godha wal cinaa dhaabbada wal jajjabeessisanii jira amma simboorra bilbiluudhaaf hin deema waan isin jettu walumaan laalla. nuti waliin jabeessinee namni wal jabeessinu hin jiru jechuudha irratti bilbilu jira bilbila xiqqaa keessaa yeroo asitti hello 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 maali badaalli maal tuqe hin dhagahamu jetti irraan deebisame lakkoofsi masi xiqqaarra asii buute hello simbo hello salaam alaikum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم نجامي أكم يروم ما فكرت. فيا والله الحمد لله كمل. فيا والله نجاها موسيقى يروح أسير بالبلي عوادو كنا نات. دول نجا موت الأمن نجا ما كم فيا كتي. نجا والله الحمد لله قالت ربي أتكلم مي. فيا والله الحمد لله جريني أكن فيا. جريني بريد هذا اسم بيره. بريد والله الحمد لله بدأ براتك. آمين ولمانو. أوه سيمبو وين سجافة راجع تنين دقدة. هاي روزي ماين. فيديو دينقد وراب ديسوني مالف نتني من نمني أغنى ما ولي كمنا نفسي. كامل روزي. دينقد فيديو وراب ديس أقولك هنا وراب دي قلنا إسته. osoo waan badaallee dalagee osoo waan badaallee jedhe akkuma amma baqaanii jiraame osoo isii tanallee arrabsee osoo waan tokkollee jedhe ati akka keessatti wanta kanaan nambisnee beete. Rozaati dhiifama barana kanti yaadne ka jechuun ani waan balaa wayii si gaafadhe ma waanuma natti dhagahame si gaafadhe beekte saniif isitti himin malee isittillee hin rakkoon qabu. Garummaa ani ka waan addaa waanuma jiru waanuma jechuun waanuma namummaa natti dhagahame si gaafadhe jedheeti maal isitti wanni jedhamu akka gadhiisuun kiyya. Laa gadhiisuun osoo wanni hin taane ani jechuun ka amma san keessatti sila haasaa abadaa dubbachuu danda'a yookaan kun amma hordoftoonni kenna waa hedduu jedhaatiin hin jiran akkasichuu danda'a namni takka erga haasofsiistee iyyuu geessite roozaa bar viidiyoo si maraa jira viidiyoo gadhiisuudhaaf ni ta'a jettee kun nuti wayitii wal akka kana piraankii tokko dalaynu wali himneetiin hin bar dhumarra piraankii waliin jennaa mire. Akkas maaliif naan jechuu dhabde jechaadhaaf isii. Ilaali roozaa ilaali ani jechuun dhiifama garuu ani akka piraankiritti illee waraabuu hin barbaanne jechuun akkuma namummaatti waan natti dhagahame kana bakka akka gaarii miti maaf akka sargootan jechuma malee piraankillee akka piraankillee godhuu hin barbaanne akkasuma waan addallee waan badaa osoo taasifte immoo anuyyuu gadin dhiisanillee waan badaa gadi taasiftu si jala akka itti haasoftu karaa fi wanni jedhe si jala hin dhabeeffadhu. Kanumaaf dhiise malee wallahi waan badaa yaadeti miti atillee waan badaa si haasofte sinaasofsiise jechuudha akkati waan badaa haasoftillee wanni sitti hin kennu. Kanuma yaade malee piraankii jedhee sila waraabe sitti hima akka piraankiitti hojjetuu hin barbaanne akkuma namummaatitti akkuma nama tokkootitti wanti kun namatti hin tolu akkas jedhee fi maga tokko dureetti fakkaatti hin jedhuufi malee piraankiilee sirratti hojjechuuf miti. Bar jechuun osoo waan takka dubbadhe isin akkamitti waan kana dalaydi isin akka isinitti ati osoo waan badaa tokko dubbadhe akka kiyyatti silaafuu ati na baaste beekta haa ta'u. Sirriidha wallahi sirriidha garuu nama akkasitti atillee waan badaa osoo dubbatte gadhiisuu miti sillee immootu waan badaa gadi akka softu sani itti fufiinsaan si hojii sinaa sofsiisu akkasuma yaadeeti malee osoo piraankii ta'e immoo yookaan jalqabuun sitti maa yookaan dhumarratti illee roozaayyee piraankii si godhe siin jedha garuu ani piraankii yaadeeti miti. Waanuma itti dhagahame akkasiin jedhuu fi rabbii dhiifama wallahi dhiifama yoo sitti dhagahame garuu an akkas yaadeeti miti akka
akkanallee hin jette jedhee hin yaadne miila dhiifama ishee dhiifama guddaa onni dhiifama dhaalee hin jiru yoo akka badiititti ilaalte jechuudha. Laa akka badiite osoo hin taane jechuun osoo isin natti nimin akkana namni waan tokko nama duuba waraabee gadhiiseetiin hedduutu akka nama natti dhagahame garuu waan akkana kana baay'ee si jaaladha si kabajaa waan akkana kana sirraalee dhaganatti hin fakkaanne. Ati gama keetiin garuu homaa naan nambisne. Si kabajaa si jamar jalqabumaa wanti sitti na bilbilchiiseefu bakka jechuun waanuma si jaaladhuuf waanuma si kabajuu fi wanta akkanaa maaliif nam tokko hiriyaa eegatee yeroo dheeraa biyyoo dabaltee waan nyaate wajjin dhugee bakka akkana akka jirutti dhaga'ameeti malee piraankiin hojjechuu fi miti immoo waan badaa osoo ta'e anuyyuu gadi hin dhiisu waan badaamoo atillee akkanaa osoo hin beeka akkasuma jedhetiin waraabe malee osoo piraankii ta'etti hima jechuudha osoo akka piraankii dhugaadha piraankiidha jedhee osoo sitti hime atillee of eeggannoo naasofta garuu atuu achi keessatti of laaluu dandeetta waan badaa hin haasofne alhamdulillah. Baay'ee kan rakkoon hin jiru bakka hedduu takka naare kanaafuu waan beekeetiin kaasanuma garuu kana caalaa piraankii godhaa jira garuu piraankii godha jedhee garaa na nyaatte kana caalaa ni lolaan jedhee garaa na nyaatte. Piraankii godhaa jirtadha. Anaan bagaraa na nyaatte yoo xiqqisho se dhukkubaalle ni beeka waan ta'eef bakka aarsuun jedheetini bakka garaa na nyaatte malee loluu deemaa sirriitti. Wanti badaa dirbadhallee hin jiru amma immoo asumatti as deebitee piraankii hambari oomti na lafne gara giddimaan hojjaasaa jira wallataa fa'aasaa jira. Bakka baay'ee dhiifama sin jedha abibti xiyyaa bakka baay'ee si jaalladha ni beekaa akkati wanni fordosootaafuu akka galuuf jettee na waraabde naaf galaa yoo takka na galatoomii sin jedha wallahi dhiifama ishee. Wallahi yoo ima naa goote garuu dhiifama irraa fi homaan balleessine yaadni kan bitillee sirriidha piraankii ta'e silaasitti immoo qaba garuu waan akkuma jedhe san waan piraankii yaaddetiin waanuma namummaa waanuma natti dhagahame takka siin jedhuu fi ati immoo piraankii naa jettee asumas deebitee akkamitti wallataa jiru godhamee beekamu. Anuu sodaaddeetiin bakka saniif sirraa gabaabsee bar. Piraankii kana sirriitti irraan beeku wallahi meebi tokko bakka giddimaa sitti haasaa jira ufuma jajjabeessaatuma sitti deebisaa jira malee deebi. Dhugaadha bakka wallahi takkaan dhiifama sin jedha akkanuma bakka. Hadhamee sin bootanatti yaadeetiin maaliin piraankii godha jedheetiin yeroo si bilbiluu kanummaan naa dhufte osoo viidiyoo kan kee jala deemu jechuudha. Dhiifama irraa fi homaa rakkoon qabu gurra dhukkubaallee waan iyyaa keessaa qabaatte dhiifama naa godhe sumanis. Niyyaan qabu wallahi ishee takka naa galatoomii qaaliitii yaa wallahi. Naaf galatoomii illee ulfaadhu dhiifama guballeessellee guyyaa gaarii keessa naa oolu. Ishi qaaliitii yashi. Ayyeesh. Hordoftoota fi kabajamtoota hedduu takkaan piraankii godha jedheni yeroo baay'ee si yeroo takka takkaan hin dhukkubaani sanumaaf sodaadhee akkasiin aarsuun jedheetiin jechuudha. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa simboo hedduu takkaan nama dhugumaa kana hin jenne ani hedduullee waliin turre haala isii akkanatti gaafa argitan nama kanaafuu namaa galaa fi seenaatiin linkii si ayyala isinii kaayaa subscribe godhaa isiniin jedha baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja. Osoo lakkoofsi keessan argadhe guutuu keessan piraankii isin irratti dalagaa guutuma keessanuu jechuudha. Kanaafuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh isiniin jedha.